Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdu Oromoo Kuushis qabamee jira. Nagayaan nagayaan Abdu Oromoo Kuushii. Assalamu alaikum. Asalamu Du'aan nu godha. Ani bilbila illee fudhachuu natti hin dhiifne, waa takka harkaan qabu. Namni na beekta yoo jiraattan as jalatti lakkoofsa keessan na barreessa. Waa takka wanti jennu jirtu. Baay'ee baay'ee. Namni wajjin ambaasee. Yaada kana dhaana nu Uno ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo Fayyaa keessanii. Jiru tireesanii jaa an. Miidhagaa tolaa. Sharifa binta. Miidhagaa tolarraa. Qabamee Yoo jira beektan. kunoo guyyaa har'aa insha Allah rabbiyyee guyyaa har'aa xayyaarri nuun boqotaa dhaqanaa isin jaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asumarraan nu jabeessaa, like, share godha. Asumaan wanti jechuun barbaadu, ijoolleen TikTokii jalatti na beektan Abduu Sanyii Jawar kan jedhu. Share godhaaf, share godhaaf. Facebookiin kiyya Abduu Oromoo Kush jedha. Barii bareedduu yoo argite viidiyoo kana asumaan na dubbise. Facebook kana irratti na dubbise. Kan nu logaa tola. Moosisaa. Like, share kiyya. godha. Akkasuma Like, share. Share nu godha, share nu godha. Namoonni nu beekan asumaan akka nu dubbisan barbaanna. Baay'ee baay'ee baay'ee. Sana jedhama. Like, share, like, share godha. Mama stories. Hedduu achumaan cal jetti maali gaa hin gaa waa hundaaf rabbii jira. Amma karraan inni wal booda. Kun shabahaa laalu jira keessallee firan shaadaan shabahaa qabatee. Karaa isin jaa beekaa. Waa hundaaf ni Ittiin dabaltu waa kiyyaan baanaa hin boonu. Hadaraa story nongorina xayyaaraa fi maali wajjin ani dhina. Hadaraa wanni si dhamu. Fadhiin galatee. Waan hin Story nan goone naa feerida. Story nan goone. Barii bareentoo. Atummaan naa boo'i malee feerida. Bakkuma Story duraan nan goone. itti na bira dhufte san jechuudha. Achumaan hafuudhanii Musaa Dambalollee itti hima. jawwaala kiyyaa fi meeshaa kiyyaa fi akkasuma kompiitara waa takka Rabbii jaa story nan goone. na dhoorkee jechuudha jarri. Maallaqa jee. Dafii fi akkaataa itti meeshaa san dhalchee fuutuu mala malee viidiyoo kana share godhaatii barii bareedduu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boontu xiyya akkamii. Share naa godhaa, share naa godhaa hadaraa. Garuu Share godhaa Oromoo. Laapitooppii, Atummaan naa boo'i malee hadaraa keessa jawwaalota, meeshaa kiyyaa waa tokko fudhannee jiru. Lakkoofsa tokko itti biraa qabu maal. Share godhaatii barii bareentoo biraan naagaa dhaqiitii meeshaa san dafiitii akka fuudhamu naa taasise barii bareentoo. Galatooma. Uno akka